بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan keenya kabajamtoota hordoftoota fi amantii Islaamaatii fi seenaa Oromoodha. Insha Allahu ta'ala, arra barnoota haarayaa, barnoota keenya kanuma duraan itti jirru, barnoota fayyaarraa arra kutaa 24ti. Galchi gurbaa kana, dhiifama, galchi. Barnoota arraan tanaa, insha Allahu ta'ala, barnoota fayyaarraa barnoota yani kutaa 24 irra jirra. Dhiifama, gurbaa xiqqaa tokko jira. Barnoota fayyaarraa arra kutaa 24 irra jirra. أسأل الله تعالى أن يشفي جميع مرضى المسلمين. Rabbii warra gartee gaa rakkina qabu cufaahu Rabbi isaan haa dhinsu. Yoo ka isiniif dhagamu taate, obboleeyyan keenya warri yeroo tanaaf ammarra jirtan, tokko tokko nu barreessaa, akka isinii dhagayamu nu barreessaa. Itti seenna. Yoo isinii dhagayame nu barreessaa tokko tokko mee, akka garutti warri yeroo tanaaf irra jirtan sagaleen yookaa qaceellotti isinii dhagayamu taate. Gaariidha, barnoota fayyaadha. Alhamdulillah, gaarii, galatoomi, galatoomi, gaariidha. Barnoota har'aan tanaa kana keessatti, kutaa 24 kana keessattis, muka tokko kan namni hedduu kaan beeku, kan namni itti qananiyaatuma jiru, garuu qaceelloo beekanii kan ittiin hin wallaannanne, ammoo kanuma gartee qananii gabaabdutti qananiyaa jiran, har'a muka san hanga dhukkubaa 34 yoo gabaabsine hangas takkaan, insha Allahu ta'ala, ni geenya. Muka kanaan akka namni wallaannatu, dhukkuba gurguddaa adda addaa hunda, dhukkuba namni gartee irraa iyyaa oolu kana hundaan akka gaaritti akka namni wallaannatuuf itti qophaa'ee, warri yeroo tana jirus akka gaaritti. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Dhaamsi keenya kana, barnoota arraan tanaa kana keessattis, muka bakkayyuu guutuudha. Mi'a irra warri gartee gaa dhukkuba kintaarotii yookiin dhukkuba baasuu yookiin huddufoo dhukkuba ja'amurraa iyyaa oolu asaa baho, mata matatti kan namu gartee gaa anis kanaana jiraa jee akkattirraa rakkataa oolu, warri dachiin isaanii martu yookiin dookaa jedhanii kun gaggabni itti jiru asaa bahu, warri raammoo garaa keessaa na bahuu didee, raammumaa garaa si jira jedhanii, gosuma feetiin haa taatu, warri gartee gaa rakkina raammoodhaa himatu asaa bahu, beekaatiin tokko tokko tuqee. Kanaafuu barnoota irraa kana keessatti, kutaa 24 kana keessatti, muka tokko afaan Arabatti na'anaa kajaaniin, afaan Oromootti hooja, afaan Oromottis naanaama janiini jechuudha. Arabni na'anaa kajettu san afaan Oromootti naanaa kanuma janiin. Naanaa ka arraaban sanii miti, ka shaayii keessa godhatan sanii jechuudha. Arraa barnoonni keenya barnoota waa'ee naanaa yookiin naana quxxiifaa jedhaniini, akka kana ka shaayii keessatti namni hedduu gartee keessa kaayatee baala isaa urgaawaa bareedaa san itti fayyadataa jiru. Kan mana hakimaa keessatti wanni ilkeedhaan gartee aniif hin bareechan takkaahuu, dhukkuba gartee ilkee yookiin irgoon nama dhufu hunda, waan adda addaa, jirmii adda addaa hundaa namarraa jeessuudhaaf ka gartee namni ilkeedhaan si waakkataa jiru, arra gartee waa meeqa irraa baasanii. Muyni arra irraa haasawuu teenyu naanaa ka jedhamu, ka baalaa naanaa baalaa sani jechuudha. Afaan Arabatti na'naa jedhama. Takkaawuu fawdanaj jedhama. Fawdanaj. Ammas fawtanaj jedhama. Fawdanaj, fawtanaj. Akkana jedhama. Beekamaan isaa na'naa jechuudha. Naanaa baalaa kajaan san Oromoon naanaa uma jettiini. Arra barnoonni keenya waa'ee naanaati. Kana muyni kuni ka ifiin mayru ka gaaraa ka jedhaniitu jira. Akkana jechuun bakkuma ifii mayruutti kanuma guddatee kanumatti saaree dachii jala deemee mayruutu jira. Ka namni gartee gaa hulaa dura dhaabbatu ka bakka gartee maagada bishaanii hulaa dura hunda waa hunda keessa namni dhaabbatee magarfatu jira. Kana bustaanii jedhaniin akka afaan arabatti kan namni dhaabbatu jechuu. Akaakiltii yookiin ooyiruu keessa jiru. Bakka adda addaatti yoo ifii mayre jabalii jedhanii jira. Kasanii inni naanaan kanuma namuu beeku kanarra haasa'uu teenya jechuu. Kana gosa lamaan kana qaba. Duuba inni Sadarkaa isaa irraa yoo ka dubbannu taate maali muka oowwu moo muka qabbanaa'u darajaan isaa hoo maali oowwa keessa jabaadha moo goggogina keessa jabaadha moo muka waa jiisu yoo jenne wahuwa haarrun yaabisun fi thaaniya oowwa yoo taate sadarkaa lamada jiraa diras oowwi isaa waan takka illee humaa naman godhu ammaas goggogina keessatti sadarkuma lamadaati jira haa taatu bu'aa naanaan qabu Oggaadhaan dubbadhu. Jalqaba duraatti na'anaan goggoyfameetii ni gurgurama. Dachii Rabbii isumaatu jira jechuun olii gad biyya namaa hunda keessa goggoysanii goggoysanii warri gurguru. Masrii faa yoo dhayxe egaa kintaala meeqaatam akkan ol dhaabanii gurguran. Biyya namaa cufa keessattuu akkasumatti hedduu gurgurama. Na'anaan namni na'anaa goggoyseetiin itti dalagadha jiru jalqaba duratti ayyujaffafa fi dhilli jedhan gaaddisa keessa goggoyfamu qaba. Maaliif akka humniti isaa irraa hin deemneef bakka gaaddisaa keessatti kana bal'isanii achitti goggoysan malee aduu keessa yoo geessan hanga xiqqatti bu'aan irraa deemti. Inni muka dachii keessa hanga bara sadihii turu achii achillee gartee taa'uun ni mala. Kana duuba waa'ee naanaa irraa hoggaadha dubbannu. Naanaa gartee kuma namuu cuftinuu beeku san akka gartee gariin naanaa ka arraaban san hin seene kunoo naanaan kana la. Ee kunoo kana kunoo naanaan kana kanuma isin gartan kana maaliif naanaa guujan gariin namaa gartee gaa ka arraaban san san kan seeneef kana ka shaayii keessa kaayatamu kana jechu gaariidha naanaan eega kana taate bu'aan naanaan qabu hedduu kaan hedduudha. Inni waan namaas hedduu gartee egaa mirqaana namaa fidu nama gammachiisu jechuu sani kanaafuu sadarkaa duratti lakkaawaa jala deemaadha naanaan wanni inni wallaanu maali yoo jenne annacnaacu yamnacu alqee'a sharban naanaan waan haqqisaa namarraa dhaabu jechuu nama haqqisaa oolu takkaa'uu gartee hedduu lolloocciin na qaba jechaa oolu Ghafayaana jedhanii takkaa qe'ii jedhanii haqqisaa nama amma amma haqqisaan dhufaa oolu. Qochumaa isaatu rakkina qaba. Laafina qochumaadhaa waan qabuuf hedduu yaani haati dalagatu naanaa akkuma shaayiidhatti takkaa shaayii yoo dhugees naanaa qacello keessa kaatee itti bilcheessee haa dhugu jecha. Kunoo kana naanaan waan haqqisaa namarraa dhaabuun huma dhuganii. Akkuma shaayii dhugi danfisi. Inni lamadaa na'anaan ammaasis na'anaa'u yunaqqi sadra min al-amraadi sharban dhukkuba armaa olii ka qomaa kana oggaadha dhugaatii isaa namni itti dalagatee heddummeessee waan qoma tana nama qulqulleessu jecha. Rakkina qomaa kana ogguudha jenne waa hedduudha jira. Dhukkuba qomaa kanaaf hedduudha gartee gaa akka dimshaashaatti akka waliigalaatti hedduu gartee gaa fayyada jechuun na'anaan. Kana as baha na'anaatti fayyadadhaa arraan tana namni rakkina adda addaa qabu hulumatee dura takkaahuu maallaquma xiqishaa tokkoon achi deemii bakka gartee kuduraatti gurguranii bitadhu. Naanaa dhukkuba meeqaan wal'aanuu teenya akeekkadha dhukkuba gurguddaa ajaa'ibaa. Kayoo nu bira dhuftan maallaqa meeqa isin gaafannu. Akeekkadha laaftuu isinitti hin fakkaatin. Inni sadaffaadha na'naa'u cilaaju rabwi sharban nama gartee hafuuraan na cita jiru hasmiin na jira jiru naanaa akka dawaadhatti haa dhugu danfifatee ganamarraa Yeroo takka nyaataan dura ta'us ni ta'a oguma nyaatatti gartee gaa jiru haa dhugu. Hafuuraan na cita namni jiru takkaa yeroo lama godhatee haa dhugu jecha. Shaayii biraatii miisumaatu shaayii fedhu gartee bishaan danfiseetuma jiidhaa kana qofa keessa kaayata beeffachuu danda'a sukkara yookiin daymaanii. Kunoo akkana namni hafuuraan na cita jiru odoon quban qabaan irraa kuta jechuun aanaa haa dhugu. Akka duratti immoo gaafuma tokko nan naanneessu sanii miti. Dawaadhaaf godhatee dhugu qaba jechuudha. Xiqqeessu torbaan tokko torbaan lama faa dhugu. Kunoo kana inni afuraffaadha. Na'anaan ammaas cilaaju su'aali wal balgami lazij. Na'anaan qoricha nama qufaa oolu qufaa jiidhaa haa ta'u goggogaa haa ta'u namni qufaan irraa deemu gartee gaa dadhabee hedduu qufaa na dhibaa oola ji'u na'anaa isuma bishaan danfifatee takka isuma danfisee haa dhugu gukaan bishaan danfisee lafa keessa kaatee dhuga kunoo na'anaan kana akii jantanaa dafee waan namarraa kuchiisu irraayi inni shanaffaadha na'anaan ammaas yaxbisu nafasa dami dhukkuba na'anaan ammaas dhukkuba nama ogguudha qufa'e dhiiga tufu kasan dafee irraa dhaabu jechuu dhukkubni kun dhukkuba jabaa nafasu damii fal'aan dhaa jedhanii takkaahuu dhiiga gartee namni ogguu qufa'an qofaan wajjiin namni gartee dhiiga tufu bakki inni irraa dhufu dhukkubni akkasii jalqaba duraatti dhukkuba sombaa fi onneedha tiruu kanaan walitti dhaabbataa jedhaniin. Kanaafuu dhukkubni kun ammas garri inni irraa dhufu gabaabinaan tokko ka gartee naannawa sombarraa dhufu kun ammoo ka gartee yookiin tiruu irraa dhufu ammoo kalaagaa tanarraa dhufu takka qomarraa dhufuus ni jira waliigalan dhukkuba kana cufaafuu naanaan akka dawaadhatti yoo namni gartee gogogaa isaa haa taatu jiidhaa isaa haa taatu yoo ka gartee bishaan danfifatee kanaan wajji sukkaraan takka daa'imaan mi'eeffatee namni dhugee dawaadhaaf itti deemee dhuge dhiiga san namarraa dhaaba akeekkadha. Nama meeqaatamii ka hoggaadha qufee gartee dhiiga tufaa oolu sombarraa haa ta'u tiruurraa haa dhufu ammas qoma tana takkaa hulaagaarrallee haa dhufu. Kunoo kana naanaan dhiiga gartee nafasu damii takkaa nadfu dami jedhanii lachattuu akkana dhukkuba hamaa san namarraa kuchiisaa naanaan akka kana. Inni jahaffaadha na'anaan ammas yukhriju diidaana biquwwatin sharban yukhriju diidaana biquwwatin sharban inni waan raammoo akka gaarii namarraa ganna qurraahe dhuyneetuma garree yoom garree jaa dhuynuma dhuyne yoo raammoo nurraa hin baane jaa raammoo qabu yoom takka akka gartee namni dawaa dhugutti ganama gara agabuurratti yoom takkaa dhuyde Namni waan takka hogguu dalagachuu deemu irra guddaan dawaadha ka nyaata jidduu dhugan nyaataan booda dalagatanillee kanuma jiru ganama gara agabuu san irratti hogguu wanni sun bineensi gartee gaa waan dhugu barbaadu waan nyaatu barbaadu hoggii san dhuguudha qaba jechuu ganama. Naanaan kunoo waan raammoo akka gaarii namarraa ganna qurraahe itti dhugi qalasuma xiqqaa tokko baala hanga tokkotti danfifadhu takka keessa kaayadhu ganama gara agabuu irratti hogguma nyaataa deemtu dhugi raammoon odoon quban qabaanne sirraa gad naqamti gosuma feeteen haa taatu kana inni torbaffaadha naanaan ammas yamna uddawka nama dachiin garaan garaa ooltu kalafaayin kaajuu finqilju nin qilliffaa wahaajuu kana namarraa waan dafee kuchiisurraa itti dhugan danfifatanii. Inni saddeetayfaadha na'anaan ammas cilaaju sudaa'ii walaw dimaadan nama mataan na dhukkuba jechaa oolu dawaan isaa maali yoo jenne dhukkubbii mataatiif na'anaa itti dhuguudha na'anaa itti dhuguudha dhugaatuma qofa daa'imaan wajji godhatanii nyaatanoo ni ta'a ammoo dhugaatii danfisaniituma dhuguu kana Karaan bareedaan tokko kana. Kaan karaa adda addaa himuuf jiraanna. Odoottillee dhawanii jechuun namni mataan dhukkubu cafayxeetuma jiidhaa isaa taatu gogogaa taatu bishaan naqxeetuma tumtee bishaan san yoo kaatee yookiin baaluma isaa sanii nama mataan shakaraachisee jiru faatti dhooyte kalaas irraa kuta jechuudha. Inni saylaffaadha waan naanaa wallaanurraa naanaa ilaaju wajhi udhuni quxuuran Naanaan nama gurraan na dhukkuba jiru naanaa itti haa buusu. Qacellotti cunfee huccuudhaan miiree gurri waan gartee gaa gurri ijaa wanni kana akkaan eeggatuu waan barbaachisuuf humni akkatti hin buune dhab itti haa godhu nama gurraan na dhukkuba jee akkatti iju. Gurri gartee gogogaa nama dhukkubuu jira itti haa buusu. San malee ka jiidha gartee gaa keessaa eelaan keessaa yaa'u jira keessaa wahiin gartee baasee tolchee ammaas dhab itti haa godhu. Cufaafuu dhukkuba gartee waan gurraa waan ja'amuuf naanaan dawaadha. Inni kurnaffaadha naanaan ammaas waan namni hedduutti haajamu tokko saniif dawaadha. Arruma fiddee hojii dhiiroo maali wanni suni waan namni hedduutti haajamaa jiru yaa akka kana hedduu gartee gaarraa barbaadaa jiru namni kattiis dalagamee namni meeqaatam qorateetiis hedduu hojiin argamee jiru akkasumaa wajji maali sun yoo jenne na'anaan النعنى يمنع الحمل مؤقتا فرزجة بعد الجماع وقبله ويمنع انعقاد المني في الوقت na'anaan waan bishaan dhala namummaadhaa san yeroo saniif yoo namni itti dalagate akka hin qabamne godhu jechuu akka ilmoo qabatu ka dhorku jecha waan ilmoon yeroo saniif jecha akka ilmoon hin qabanne godhu akkamitti odoo wajjin rafneen duratti yooni farza jaajanii jalaa gartee gaa qaama saalaa keessa dhalaan ani bututtumaan gootee cafayxee bishaanuma isaa san ol godhatte takkaahu inni gartee gaa ani yoo ani qaama isaarra akka godhu taatee wajjin walqunnamtee godhan Kai achi bahi dadhabdee jirta duuba Na'anaan waan akka ilmoon hin qabanne godhu. Bishaan dhala namummaadhaa yeroo saniif akka inni hin qabamne ni balleessa jechuu na'anaan. Na'anaan waan akka waan jabaa ta'eef jecha yoo ni gartee gaa yani isin godhattees kuma jenne sanitti akka inninis qaama isaarra godhee yoo ka gartee walqunnamtee godhan taate bishaan yeroo saniif hin hidhamu. Kana haakima meeqaatam akkasitti irraa dubbatan akkuma gartee maanu biratti jiru kanatti waa yeroodhaaf dhoorku jecha kuni waan akka namni itti haajamu maaliif shari'aa teenya keessattis namni gartee yoo xiqishoddaan tursiifne je'ee rikkina hin qabu akkuma azilii jedhanii hadiisa keessa dhufe gabbaasanii bishaan irraa gannaquu nabiillaa alaykum jee waa takka illee rakkina hin qabu jee ilmoo gartee zalaalamu muruu dhoorkaadha malee Shari'aa keessatti shari'aa teenya keessattis yeroodhaaf namni amata tokko yoo amata lama je'ellee hanga tokko yoo je'an akkuma ulamaa'in islaamaa akka sheekh ibn Uthaymin kun faan hoggaadha fatwaa irraa gaafatan ibsarraa ani nin baradhaati barnootaa wajjin gartee gaa ilmoos hin danda'u kan akkanaati yoo nin amata tokko amata lama waniin booda anse hoo kuni gaa duraanuu waan gayu tokko je'an ilmoo zalaala muruu dhoorkaadha malee haa isinii galu namni gariinis shari'a tolchina jee heera achi tolcha akkasitti laal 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 kana shari'aa nuuf beekammaas kuma ulamaan islaamaa jedhanii kanaafuu akka gartee gaa jaabir baanu wakunnaa naczilu walqur'aanu yanzil ju odoon qur'aanni buufamuu tuuyi keessaa gabbaafnee dhalaarraa bishaan alatti ganna inni akka ilmoon hin qabanneef kun fiifuu wal'aansa tokko Sii galee? Gariin nama akkatti ilmoo iddaan xiqisho tursiifatu wallaalee hangam takka gaafatan kakkamna Uthaymiin kana fa'a. Kuni duraanuu je azliin maaliif godhame jennaan ilmoo irraa baqachuudhaaf yeroodhaaf. Kuni ilmoo iddaan tursiisuu addaan booda aansuun gama shari'aadhaati gayaadha akkuma jennu kana hadiisa sahii hadiisa gartee gaa Bukhari Muslim san. Kanaafuu maaliif ilmi namaa Zalaalam yoo ka jennu taate dhoorkaadha shari'aa keessatti yoo haati nama rakkina qabu taatee takkaa umma dura baqaysanii faa dhaltee takka amaliyyaa jedhanii godhamtee jirtu taate suni lubbuu sii eeguudhaaf jecha irraa muruun waajibaahu lubbuu siidha eeguudhaaf hanga haakimni hanga guyyuu hanga ilmoo sadii afurii shanfaa dhalta yoo jedhaniin hanga isaan halasanii achi irraa muruun waajiba lubbuu haadhaa eeguudhaaf Kana sanii achitti gartee namni ilmoo nabiin alayhi salaatu wassalaami ilmaan heddummeessuutti nu ajaje tazawwaju alwaduuda alwaluuda fa inni mukaathirun bikum alumam jedhi si'a keessatti dhala akkaan isiniif hortu takkaan isin jaalattu fuudhaadha isiniin hin dhaadatuu ta'a jee shari'aan teenya ilmaan heddummeessuun akka nama ajajju san yeroodhaaf addaan babaasuun addaan tutursiisuun takkaa ilmaanumallee guddifachuu danda'uudhaaf haa taatu kuma ulamaa islaamaa gaafatan kana Kuni waan gayu takka shari'aa teenya keessatti Akkuma gartee egaa bishaanuu gabbaasaaf irraa irraa gannaqaa ilmoo rabbiin ni uumamti jechuu dabarse silaa inni uumamti nabiin jee akkuma san dawaan kunis kasaniiti jechuu dawaa gartee ilmoo akka namnitti yeroodhaaf booda aansu. Rakkatin ilmoo booda aansuun aba tokko amata lama akkana jettee booda aansite yooniif sii dandeettiin hin jiraanne ammoo namni dandeettii qabu taadhii walirratti gartee haa dhalu guddisaa dandeenyaan san ta'uu baannaan hoo guddisaa achittis addumaanuu xiqqisho haadhalleedhaaf hara baafachiisuun akkam nu baasfaan baanu rahimahullahu ta'ala akkasuma fawzaan faan cuusanii gaaf garii haatinuu hin dandeessu kaa walirratti amma guuka si dhalte kabsachuu hin dandeessu kanaafuu shari'aan teenya wanni takka tan gartee gaa yaani hambifte hin jirtu ilmaan adda addaan tursiisuun ni jirti azilii hadiisa sani ka sheekh ibnu taymiin baan rahimahullahu ta'ala saniifu dawaan kuni waan ilmoo kan qabanne yeroodhaaf godhu jecha zalaalam sanii miti arrumaan tan hogguu wal qunnamtii godhan yoo kaatee isiin jalaa huccuudhaan bishaan isaa gartee danfiftee takkaa jiidhuma kana cafayxee bishaan jalaa baaftee bishaan san bututtuun gootee ol godhatte ilmoon ittiin qabattu dalagadhaa itti akkana itti dalagadhaa gama shari'aatii kana gama gartee oo fayyaatiis kana kunoo akka kana jechuu kanaafuu gartee waan ilmi namaa hedduu haajaa namaatti jirtu kana gaari inni kudha tokkoffaadha yeroo gabaabduttiin insha allahu ta'ala irraa raawwadha ammoo jala deema jala deema akka gaaritti barnoota kana barreeffadhaadha itti dalagadha inni kudha tokkoffaadha na'anaan ammas النعناء يدمل القروح بدقيق الشعير طلاء نعنان أماس مدانا مرة قورو ددي waan namarraa qoorsurraahi namarraa dhinsu jechuu Madaanis waan adda addaan nama dhufa madaan eessa nu dhufti yaa'oo nama meeqaatamii caccabee bishaan keessa akka cuncunan ka meeqaatan waa diranii baadiyyuma tan hunda keessa waan biraa keessa jira jira arra namni rabbi dandeettii kenneef biyya teenya hunda keessa taa'eeti jala hordofaadhaa jira dhibbarraa dhibba namni meeqaatamii maduma gartee haakimman hundi waa meeqatti godhanii dadhaban hunda Naanaa fi garbuu daakii goggoyduma tana garbuu odoon hin akooynu madaakanii naanaa fi wali kana wali godhanii kana dibnaan achi buute madaan akeekkadhu. Ee tokko magaala jira madaa qaraan hunan dirree isaa hin arke kajuun dhabamu bar. Akeekkadhu. Kanaafuu inni kudha lammaffaadha naanaan ammaas yashuddul macidata qochumaa namaa akkani jabeessa. Bimaa'i rummaani akkana jechuun bishaan rummaanaatii wajjin janaa himman asiira rummaanaa yookiin cunfaa rummaanaa juuza rummaanaa warra biyya faranjii jiru juuza beeka duuba cunfaa isaa yookiin rummaanuma yani cunfitee kanaa fi naanaa waliin gootee hoggaadha dhuyte waan qochumaa namaa jabeessu akka namni nyaata fudhachuu danda'u nus nama akka hin taane jabaa qochumaa namaa ni da'iifa gowwaatti gad darbaa oolanii yoo kana gan qabaanne taate naanni irraa toohutti haajama qochumaan akkanaa ni gaatii jedhan yoo inni fayyaa qabaate qaamni namaa fayya taha akka kana jechuudha. Kunoo kana akkasuma inni kudha sadaffaadha naanaan naanaa oguu jenne yaqxa'u alcaraqa hurkaa namarraa warra hurkaan akkatti irraa yaa'aa oolu nama kitaaba qabachuu dadhabe beekne nuti ani gaafa barannu faadhaas warra gartee kitaabuma qabachuu hin dandeenye wayin barreessa jee miilli isaa taatu kopheen akka keessa mucucaattee keessa akka deemaa oolu ajaa kophee isaa waan biraa rakkina bar hurkaan ogguu akkasii wasanaa bahee ka yaa'u taate kuni laa shakka yani ya'tii ba'adahu du'fun bilaa shakkin jedhan akhiman namni akkasii yaa'aa oolu kan qaama guutuu ta'e sanirraa yaa'in kanummaan nagaa rabbii deemu qallummaan kun faan ka hurkaa akkatti yaasu gara boodaa qaamni isaanii laafaa rakkina irraahi kanaafuu na'anaan waan hurkaa namarraa kuchiisu akkamiin ni dhuganiisi ammas qaamaas bakka akka harkaa tana faa hedduu harkaa fi miila faa namni hedduun hurkaa irraa yaa'u rakkinaa bar hakkatti irraa xuruuruu jira. Kanaafuu waan kana namarraa kuchiisu jechuun aanaan gartee waan hurkaa namarraa qat godhu akkasanii jechuudha. Kana inni kudha afuraffaadha naanaan ammas naanaa'u yujbiru lkasra dhimaadan ma'al asi Naanaan kun baallummaan naanaadha kan reefu isin garsiise suni. Gariin namaa gartee naanaa gartee sukkaraa ka nyaatanii waan biraa nama godhe kana kaseen hin dhabamu, kasee hin dhabamu tirrumaan deebi'a. Naanaan kanuma gaa kabaalaa sani. Shukaarisii miti beek. Kabzaraa arabni jettu sanii miti naanaa. Fawdanajjiis ni jedhama. Naanaan kana. Duuba naanaan wanni inni isinii himu maal nama godha? Lafee namaa waan cabsu tokko irraahi jechuu, yaani lafee namaa ta cabte waan qoybu tokko irraahi jechuu. Maaliin? Yaani hadas jedhanii muuyni tokko jira, aas takkaawu hadas jedhanii sanii wajjiin ni diban jechu. Limaada maalaas lafee namaa ta cabte muka hadas jedha magaalaa guutu, yani biyya teenya faa midhaanii wajji dhalaan tumatti hadas yookiin yoo aas isa jedhaniin san hadasi beekanii. Kanaafuu baala isaatii fi naanaa walitti tumaniituma itti dhawanii lafeen guma xiqqatti walitti lafee cabxee huuqoyba jechuu. Kana kunoo naanaan kakkanaati. Ammas inni 15ffaadha. Naanaa'u maa'uhu idaa xubika bisukkar, naanaan ka'ee gartee gaa yani yoo daymaa yani sukkaraa wajjin danfisan tahe, danfiftee yookiin bishaan akka gaarii jalaa baaftee gartee bishaan sukkaraa wajjin, bishaan jalaa jiidhaan faan hedduu bishaan qaba, sukkaraa wajji hogguu qaceellotti ka danfisan tahe, kaana sharaaban qaaxi'an lianwaa'i sudaa'i. Yoo kana ka dhugu taate, namni sukkaraa fi na'anaa walit danfisee bishaan isaa ka ajaa'ibatti gurraacha kana jalaa baasee yoo ka dhugu taate, dhugaatii yookiin hoo dawaa tokko ka dhukkubbii mataa namarraa muru, waduuf dimaaqi maas rakkina mataadha, laafina mataa jechuun mataa nama dhukkubaa oolu waan adda addaa nama qabu irraa kuchiisa. Akkanaa wajjiin warri ijumaanii waa qara'uu dadhabe, ijumaanii waa laaluu dadhabe ji'u asaabahu arra namni ijaanii waa arkuu dadhabe ji'u. Na'anaan hogguu sukkaraa wajjiin danfisanii bishaanuma isaa akkasitti gurraachaa san gartee danfisanii dhugan taate, maaliif hin akkana qaceelloo jiidhaan faan dafee bishaan jalaa baha. Kuni ammas huwa yuhiddu albasara, waan ija namaa kan qaru irraa jechuun na'anaan kanuma dhugdaa ijjitii ta'e waan biraati. Kuma jenne sanii kaa namni gariin gaa odoonuma jiruutu odoonuma jiruutu kaa kunu ayya guddoon gaafa duratti abbaa guddaan gaafa duraa gartee gaa nagaya rabbi daimumaa fi kana nyaatee akkasuma mana gayaa ooyiruu isaa bareedduu tanarraa nyaataa ture, lilmee akkanuma tarma takkatti itti kaayata. Warri maan tanaa haa achi qabuus as qabuus ijjiti waan biraa taate yookiin feesbuukuma qullaa deemuttuu kafixuus hin dhabamu. Ijjiti namaa gartee gaa waan qarutti haajamti. Keessumaahu warri gartee gaa waa dubbisaa oolu hedduu naanaan waan ija namaa kan qaru. Kana keessaa isinii ida'ee waan ija namaa kan qaru maasiis waan biraa kanneen isinii himu. Saljam kajaaniin, muka saljam jedhaniin, bifuma gartee goommana jedhaniin sanii hudduu jalaa qabaa, waan akka mixaaxis sun waan nikkasaa ija qaraan jirtu maasiis baqaysaniituma akkasumatti nyaatan jechuu, cicciraniituma salaxaa wajjin usanii nyaatanii saljam hojaan yeroo biraa isin garsiisuu dandeenya. Kanaafuu naanaan waan ija namaa kan qarurraahi jechuu, sukkarumaan danfisanii dhuganii. Kanaan wajjin waan akka sadra qoma namaa akkuma duraan jennee ni qulqulleessa. Kuni dhugaatii ajaa'ibaa jechuun dawaa ogguudha dhugan ija namaa, mataa, rakkina mataadhaa, dhukkubbii mataadhaa kana hunda dafee gartee egaa namarraa kuchiisu. Kana min jamiil amraad waan dhukkuba gartee jedhamu cufaa sukkaraa wajjin danfisanii bishaan sansaasan akkasi jalaa baasanii akkuma shaayii dhugnaan waan ajaa'ibaati. Ammaas naanaan lakkoofsa 16ffaadhaatti, النعناع يمنع اللبن إذا أكل منه من التجبين في المعدة. نعنان aanan akka garaa namaa keessatti jumnaa jedhanii goggogee kadhadhaa namaa ta'ee takkaa ciramee hin banne waan godhurraahi. Aananii wajjin hoggaadha dhugame jechuun aanan keessa kaayanii hoggaadha ka dhugan taate imma aanani darbadha. Warri aanan gartee ani dhuguus Kunoo naanaan aanan keessa yoo darbatan aanan san keessa taa'ee takkaa'u isaa waggaadha nyaadhame jaa yaani walitti gartee yookiin danfiftee aanan illee gaa aanan danfaadhaa tura bareedaadha naanaa fi isa walitti danfiftee aanan yoo kadhuydu taate garaa namaa keessatti aanan hin goggogu ciramee hin badu akka kana wain xuriha fi labani hafiza quwwatahu yoo aanan keessa kaayanii akka gartee dhiirii yookiin saakayyoo faa namni gariin keessa kaayatu san wayin urgeessan naanaa aananii yoo darbatan humna isaa hunda dafee hin jijjiiramu ni tiisa jechuu inni yookiin waan aanan qammanuu dhorkurraahi jechuu maaliif wani kana jijjiiramuu dhorku kuni qammanuu waan dhorkurraahi jechuu aanan naanaan kunoo kakkanaati namni gartee naanaa wajjin hatta ijoolluma xixiqqishoo tana faa'uu akkanuma baalasii keessa kaa'anii fi waliin takkaa'uu danfisanii fi baaluma xiqqishaa tokko faatti darbanii aanan san akkasi yoo obaasan garaa ijoollee keessattis hin badu garaa nama guddaa keessattis aanan nagaa rabbii ta'a jechuu bareedaa ta'e guutaan gartee aanan gariin dafee jijjiiramee qochomaa namaa balleessa jechuu kana inni 17ffaadha naanaan ammaas in ukila mana'a axxa'aama an yuhammada o yufsada walidhaalika yamna'u tukhama haakimman akkana jedhan naanaan ammaas yoggaadha dhugame takkaa nyaadhame aanani achittiis akka gartee qochumaan nama nyaanni nyaatan sun mana axxaama nyaatani dhoorka ayyuhammada jechuun akka gartee kasingiggoo nama fidu hin taane takkaa gartee Qochumaa namaa balleessee nama amma amma deeqqifachaa ooluutu jira deeqquu ajee yaani deeqquu ka ajooytu tana faa takkaa'uu gartee rakkina qochumaati beeki kun akka nyaanni nyaatan sun garaa namaa keessatti hin tortorre godha jechuu qochumaa namaa keessatti yoggaadha nyaadhame jedhanii ukila mana axxaama yuhammada akkan singiggoyne dhangaggaawaa jechuun sani singiggoon sun dhangaggoyti o yufsada takka garaa namaa keessatti akka gartee hin banne godha jechuu nyaatuma nyaatan kana nyaata nyaatteetuma naanaa kee usteetuma shaayii isaatti dhoynaan qochumaan kee nyaanni ati nyaatte hundi naguma rabbii sirra dalagee baha malee si keessa tortoree ajaa'ee waan biraan ta'u jechuu kana tanaafuu bokoka dhorkaa jaa naanaan dhukkuba yaani muka gartee bokoka yookiin hafuura garaa keessaa namarraa kuchiisurraahi kana hubadha jechu kana warri bokoka himatu faan kana malee immaas inni 18ffaadha na'anaan cilaaju cabdati ilkalbi Ammas naanaan nama sareen ciniinte saree maraatte ta biraalleen akkasuma kudhaa qabdi hamtuun saree maraatte faadha. Sareen nama ciniinnaan idha dukka ma'a almilxi wadumida bihi mana'a gaa'ilataha wakadhalika lasa'ata alaqrabi. Naanaan yoggaadha tumanii gartee takkaa'uu soogiddaa wajjin cafaqanii fuudhanii bakka sareen ciniinte irra diban Saree maraatte warra baadiyyaa faa kana gaa qawweenuu silaa bakki gariin firraa ajjeefte waan akkasiiti nama meeqa waliin geessi sareen maraatte kanaafuu ciniinteeti saree ta maraattee fi tan maraatin illee dhaafis kudhaa isiidhaa summiin sii nama keessan deemtu sukkaraa wanna yani misoo giddaa fi naanaa waliin cafaqaniituma irra diban akkasuma namni qeejjabbuun ciniinte akkasuma namni jawween ciniinte akeekkadhaa Bakka meeqaatamii gartee gaa mee akkam goona odoo nama januutu laa dafiitu mana naa si bira jiruu fi jawween si bira nama ciniinnaan qeejjabbuun nama ciniinnaan sareen nama ciniinnaan soogiddumaa fi naanaa fudhadhuutuma usiituma irra dibi haay khalaas gaafa kan mana hakimaa geessitu achi deemtu namni gariin du'a duuba kunoo akka kana jechu naanaan mukuma gartee baadiyyaa jira akkanaa kana qabu. Na'anaan gaari inni 19ffaadha. Gaarii isinumaaf dhagayamaa miti qaceellotti jidduudhaan. Akkana inni 19ffaadha. Naanaan ammaasiis ka 19ffaadha himne yaani saree nama ciniinte jawwee nama ciniinte hundaaf dawaadha jenne akkana inni digdamii النعنى يسكر وجع الأسنان مدغا. Naanaan ammaas dawaa ilkee nama dhukkubduuti. Qax namarraa godhattuma gartee ga'a lamfatanii takkaa cafaqanii tumarra kaayan. Raammoon keessa jirtus ni jeesa. Laalaa arra waan gartee macjuunaa ilkeedhaa yookiin yoo yaani dawaa ilkeen si waakkatan san ogguu laalte hangam takka nama hadooddii namattuu fida. Waan ilkoo ilkee jala bahe raammoo waan adda addaa ni jeesa. Yukaddir jedhanii bar waan nama hadoochurraa hin ijjeessa jechuudha. Dhukkuba adda addaa namarraa kuchiisa. Tanaafuu dawaa ilkee nama dhukkubduuti ittuma alanfatanii. Wamuxahhirun ammas waan irgoo tana jala namarraa xaaharu jecha. Kanaafuu irgoo jala gartee gaa'ee maajuunni isaa sunillee bareedaadha. Ka gartee isarraa tolfame wanni akka qooshaa godhanii gartee bakka adda addaa biyya adda addaa hunda keessa gurguramu kun sunuhu ilkeedhaaf bareedaadha. Maaliif waan adda addaa ajjeesa. Akka kana oguu kan zaahiruma kana cafaqeetuma bishaan saasanii si akka dhukaati. Haadaa afdalu kanaatu irra caalaa ho'i wanni biraa tatti hidhame hin jirtu. Kunoo dawaa ilkee namarraa dhaabu jecha ilkee nama dhukkubtu. Inni 21 النعناع علاج لما في العنق من الخنازير والأورام سعوطا بدهن الورد. Inni 21 naanaan ammaas dhukkuba hedduu guddaa jedhaniini guddaa darqiyyaa jedhaniini ooddoo asi nama baatu kalladoo jiraata akka kana bira kunne tagateetii tanarratti nama baatuutu jira. Kanaaziir jedhanii dhukkuba harkarrattis hedduu dhufu hidda mormaa jennaan hararetti dhukkuba hidda mormaa jedhanii asee tanatti kanama bahee hedduu namaas dhukkubu gateetii hunda nama jallisee nama madaa'ee ji'u akkuma dhukkuba kan sanitti inni samaadha achi gahuu baatuusi dhukkuba goflaa saniitti. Kanaafuu saniifis akka gaaritti dawaadha. Maaliin jennaan sacuuxan biduhnil wardi kanuma inni asi bahee jiru sani zeeta wardiitii fi isa kana bishaan isaa walii daaniituma xiqqishoo dhab itti godhan kuni keessaani gubbaa tanarraas ni diban wal owraami jan iituma adda addaa tanama baate cufaafuu gubbaarraas ni dibanii ittis buusuun suni hedduu namarraa kuchiifti jechuu. Dhukkuba namni hedduu gartee gaa irraa iyyaa oolu jecha daa'ul khanaaziir jedhanii takkaahuu owraamu raqabaa jedhanii gateetii tanarratti gartee dhukkubni adda addaa nama dhufa akkuma kanaafis numa dawaadha. Kalladoofis numa dawaadha. Wal owraami jedha kalladoonis iita kana hundaafis dhukkuba dawaadhaati inni kunoo muka dawaadhaati jechuu dhukkuba akkanaa kanaaf. Ammaas dhukkuba namni hedduu irraa iyyaa oolu jenne odoo tokkichaan amma himuu deemu isa 22 kana malee ka biraallee dubbachuu baadhee ni gaya. Bu'aa gartee na'anaan qaburraa tokkichaan amma himuu deemu isa 22 kana malee odoo jiraachuullee dubbachuullee baadhee ni gaya. Maaliif waan dhukkubni kun hedduu kaan hedduu ta'e kami inni dhukkubni ni maaliif dawaadha? Inni 22 النعناع يذهب البواسير كيف استعمل. Na'anaan huddufoor nama jiru kintaaroti beeytuus bawaasiira beeytuus gari namaa jamiihu beekaa baasuuruun beekuu mufrada kana tokko tokko kanaa wayi baasuur jani bawaasiir janiis kintaaroti jani dhukkuba hudduun nama dhufu burotti beeytuus kanama dhufee nama nyaatu gadfaa tokko gabbaha takkaa lamaa gabbaha torba faa kan gabbahu beeyna si galee meeqaatam ka gartee makiinaa irra taa'u dadhabsiisee tortorsee gartee gaa hudduu tana tortorsee waan biraa godhee namni gartee akkatti yookiin yoo cufee faa akkatti isa garaa bahu dadhabu waan dhugu malee kadhiisu jira. Hedduu nyaatee hooqee hooqee kana malee qaama isaa gabbuusee dhukkubni baasuur jedhan dhukkuba hedduu hamaadhaati. Mallattoon isaa akkuma namuu beeku warri inni qabe beeku beeku kunnuun beeku nama nyaata ka duraati odoon juu qaama nama ammaasis laafina gan nama oofaa jijjiirama daalachoomina qaamaan nama fidaa kanaan wajjin ammaas walqunnamtii saalaa waan jaan sanfaa irraa nama laaffisa ka dhiiraa haa ta'u ka dhalaa haa ta'u namni inni itti dhufee laafina jabaa itti deema yoo dawaa fi godhe malee. Kanaan wajji mimmaa yusri'u shayba jedhan waan dafee rifeensa adii yookiin arrii namatti jirjirsu irraa ka dafee nama dulloomsu. Akkanaan wajji nama garii gartee ni bokoysa. Kaan ammaasis goggoginatti fidee goggogina yoo ifa eege malee namni inni goggogina yaani wajjin qabu akka jabaa yoo waan garaa isa laaffisu dalagatee jee malee hedduu daranuu qaama isaa hunda goggoysa. Jilba nama dhukkubsaa, fincaan gartee gaa nama gubsiisaa, duyda kana gartee gaa nama dhukkubsaa, ambeebaa jedhanii akka nama gartee dhukkubni ambeebaa jedhan itti jiruutti sagaraarra turuu fedhaa. Hammaama keessa nama dura warra hin seenneetu jira. Akkuma amma duraa hejechaa oolu dhukkuba hamaa waan ta'eef arra kunoo dhageeffadhaa. Dhukkubni yaani baasuur jedhamu maal dawaan isaa jabaan ka jalaan itti godhan yoo isiniin jedhan, na'anaan yudhibu albawaasiira kayfa sumir, akkuma itti dalagettu akkam ni dhugaasi ni dibaasi walool dimaadan jalaal daawwut faan yoo dibees tumteetuma cafaytee usteetuma ogguma hammaama seentu yookiin gartee gaa mana sagaraadhaa seentu ganama galgala usteetuma itti goota numa dibda oo bukuuran takka odoo jala aarfatanilleedha ja'a. بل هو من أنجه الأدوية للبواسير كما قال السويدي في مختصره. دوب الرجبة وقد جربنا غير مرة الرجبة قرتي دوا جلان دبة مخ قرتي باسور جلان دبنين مرة أجي سرة الرجبة سنعنا بالا نعناتي نما ميك أتم يخنيني نما ميك أتم كربين الرجيس نما ميك أتم dawaa biraatii kanuma kenninuuf nama meeqaatam. Duuba irra jabaa dawaa kunoo nama kintaarotitti jiruuti ka jalaan godhatan kana. Kanaafuu jabaatee odoo tokkichaa kana malee jiraachuu baate dawaa biraa dubbachuu baannee ni gaaya jechuudha waa inni fayyadu. Ammaas inni 23 anna'anaa النعناء يذهب خفقان القلب شربا ويقوي القلب وهو صديق القلب. Naanaan baallummaan naanaadhaa kuni dhukkuba gartee onnee kakkatti nama dhawatu, namni rifatee onnuma tanaan na dhawata jiru san numa dhuganii danfifataniiti dafeen namarraa kuchiisa, onnee namaa ni jabeessa, obboleessa onneedhaati jedhaniin, صديق القلب jedhaniin. Hedduu gartee dawaa onneedhaatiin maasiis kana akeekkadha. Inni 24 النعناع علاج الفواق. Naanaan ammaas qoricha nama hirqaan fuun irraa dhaabbachuu diddeeti. الفواق يأتي من البرد ومن الحر ومن ارتفاع ضغط الدم. نعنaan wanni inni dawaatiif nama hirqaan fuun irraa dhaabbachuu didde danfisaniituma obaasu, qabbana irratti haa dhuftu, oowwarraa haa dhuftu, dhukkuba dhiiga faa ol keefaarra nama garii garteetti dhufaa kanarraa haa dhuftu, nama hirqaan fuun irraa deemuu didde dafaatuma naanaa danfisaadhaa sukkaratti godhaa fi yookiin daa'imaa wajjin akka gaariitti obaasa. Kunoo akka kana jechuu dhukkuba hedduu hamaadhaati. Nama meeqa nu bira dhufe kagarre kana amma dura dubbadhe. Xalataan faan sadaab yookiin shadaab afaan Arabatti inni jedhamu xalataan ka jennuun suni ammas irra qoratamaa nama waan gartee gaa hirqaan fuudhaati walit dhufnaan hin dubbadhe. Daa'imaa wajji danfisanii hoggaadha obaasan xalataam yeroo gabaabduu keessatti akkasumatti irraa kuchiisa. وقد جربت هذا في صنعاء اليمن biyya Yaman sanaa sanfaa keessatti amma asirra jiraatu himuu ni danda'a. Rabbi nama irraa meeqaatami ka gartee gaa wal quba qabu wal arku. Obboleessa keenya tokko lilmee saddeeti mukkanaan diranii waan takka irraa dhaabbachuu didanii mana galchanichirraa kaanii na bira fidan. Amma isaanii yoofaan jiru jiraatu ragaa baha namuutu gartee keessa jiru yeroo gabaabdu jechaan dafaa deemaa kana bira taa'uu dadhabne jechuu hoggisuma deemanii obaasanii duruu qat Rabbiin irraa godhe jechuu. Sunis hedduu dawaa akkaan beekamaadhaati. Kana ammaas inni 25 fixee النعناع علاج الرياح الغليظة. Na'anaan nama hafuurri guddaan garaa keessaa bububu jechaa oolu quuluun janii takka marrimaan ka jedhan afaan Arabaatti gartee gaa maca jaan suni quuluun afaan Yoonaanii ummata Giriikii ka jaan sani waliigala nama bokoka garaa keessaa qabu gaazaatu gaazaa keessa jira marra jarii cinqamee namni nama bira taa'u ka dadhabu hundaa jira. Naanaa fardeeffadhuu dhugi, odoon quban qabaanne sirraa kuta. Amma dura gaaf tokko tokko shaayii godhatte malee ati dawaadhaaf hin dhuyne. Kunoo akka kana inni 26 النعناع مهدئ لهياج الأعصاب ويريح الأعشاب أحشاء جان. نعنان wanni inni dawaatiif waan hafuura nama baafachiisu takka nama gartee dadhabee morganisa yookiin bututtaawaa olee hunda naanaatti dhunnaan naga Rabbii. Muriix jechuu garaa kana hunda, meeshaa garaadhaa, qaama zaahiraa kana hunda waan hafuura nama baafachiisu, waan raahaa qaamaaf kennu jecha. Akka muhaddi ajanii kiniina garii oggaadhaa dhuyde gartee oggisuma dawaa sirraa, yani dhukkubbii faa sirraa kuchiisu san, akka sanitti humna namaa raalaa nama jirtu, dadhabbii nama, qucaacama nama jiru hunda naanaan dafee namarraa kuchiisu. Kana inni 27, النعناع يذهب النقرس والنسا والحكة والجربة طلاء وشربا. نعنان أماس wanni dawaatiif dhukkuba daa'ul muluukiis numa jedhan, dhukkuba moototaa kajan maal, warra hammaala, warra waa guuruu kan hunda dhukkuba niqirisuma jedhaniini, dhukkuba humnaati, harkaa fi kalafaa ka gartee akkasitti humneetii nama dadhabsiisu, dhukkuba humnaati irra guddaa harkeenii fi kanafaadhaan namni waa lafaa fuudhuu kate dadhabu. Kanaas dafee namarraa kuchiisa. Kana malee nasaa jedhanii, hidda marxoo ka jedhanii, nama taa'aa kanaan taa'uu dadhabee asii hanga jilba miilamu kanaan irraa bu'aa ji'u kana hunda naanaan dawaa dhukkuba kanaati. Akkasuma hooyxoo yookiin hasaasiyyaa namarraa deemuu diddee, wamaa akthara alhasaasiyyaa, maaluma akka heddummeessite dhukkuba namni fooqaa oolu kana ka gartee hasaasiyyaa igziimaa jedhanii, hasaasiyyaa kalloo jechuu bara, nyaatiinsa kalloo nama dhufu dhufu jechaa bara, hooyxoo gosa biraa, simiijii boftaa jedhan kana dibiyaa namni hama hasaasiyyaan irraa kutuu dadda didde. Hasaasiyyaa namni gariin akka afaan Oromoo bareewu keessuu warri biyya arabaa fa'aa beeku, dawaa dhukkuba nama nyaatu jechaadha. Akka gartee hooyxoo kuni naanaatti dhugiisi, gubbaa tanarraan bakka jabduun isii jirtus cafaqii yookiin bishaaniin bishaaniin wajjin danfisi, fuudhii bututtuudhaan akkasitti irra kaayi, waan dafee namarraa goggochtu irraa hin aanaan. Xilaa'an wa sharban jedha, ni dhuganiisi ni dibaniisi. Kunoo kana maaluma akka heddummeesse, nama meeqaatami karraa deemuu didde. Inni 28ffaadha, anna'anaa'u yanfa'u min aljuzaami sharban. Allahu akbar! Na'anaan ammaas dhukkuba qumaaxaa, daa'ul asad ka janiin, dhukkuba leencaa ka jan kana jechuun, qumaaxaa ka dafee namarraa kuchiisu. Na'anaan akkamitti itti dhuganiis gubbaarraan dibanii sanuma dhukkuba qomaaxaa, dhukkubuma guddaa san. Kuni nama jira, nama meeqaatamii na eegalee, waan akkanaan na eegalee, basa barasiin na eegalee ja'a. Dhukkuba kallooti kun cuftinuu, hattaa baras hundaaf akkasumatti dawaadha jechuudha. Qumaaxaa fi gartee gaajuzaamii fi baras hojii dubbatama. Kana inni 29ffaadha, annaanaa'u yanfa'u ittixaala sharban. Naanaan ammaas nama rajiijjiinsaa ji'a bitaadhaati jirti, buseenaa nyaattu nyaatu haa dhabduu, lakkina gartee gaa asii kana jala hafuura faa ji'a bitaa faa ta'a bokoka faadha yookiin rakkina rajiijjii qabda ja'aniin, naanaatti haa dhugu, naanaa dawaadhaaf itti deemetti haa dhugu. Inni 30ffaadha, waan naanaan bu'aa qabuuf yookiin fayyadurraa, النعناع يقوي عمل الكبد جن، يعني نعنaan ammas waan dalagaa tiruudha jabeessu, tiruu tana ni jabeessa jechuu, rakkina tiruu keessa dhufe kana irraa kuchiise, waan akka isiin dalaydu godhu jecha. Qaama keessa gartee gaa waan rabbiin duraanuu waa hedduu dalaysiisuuf, dalagaa isiin dalaydu kana akka gaariitti mirqaana yookiin nashaaxa jaansan kenneefi waan jabeessu jechuu, tiruudhaaf dawaadha. Kana inni 31ffaadha, anna'anaa'u madmadatan بماء ساخن ينفع شفاء اللثة والأسنان مع تطيب رائحة الفم. نعنان أماس reefullee ji'a tokko dubbanne, yooni ka'anii lulluuqqatanii bishaan isaatiin cafaqanii yookiin danfisanii jalaa baasanii, akka gartee irgoon namaa tamammadoytu, warri foon irgootti nama hire ji'uus, irgoo tana jalatti gartee takka wanni akka foonii takka nama hiritee narraa deemuu diddee yoo jee, na'anaadhaan haa lulluuqqatu, dhukkuba irgootiif dawaadha. Akka kana dhukkuba ilkeedhaa ka irgoodhaatiif afaan nama urgeessuudhaan wajjin kaatee tuban ulma lulluuqqattaanii, waan irgoo jala jiru foon asin mayruu fi waan adda addaa irgoo gartee gaadhiin irraa yaa'aa ooluu fi ta nyaadhamtee deemaa ooltu kana hunda, waan adda addaa hundarraa jeesee. Ka akka foon jiraan itti foon nagayaatti mayru godhu irraahi. Kunoo kana. Inni 32ffaadha. Anna'anaa'u kashaahi anna'anaa'u ashaahi minhu min ahsani al-adwiyati li'ilaaji hasawaati al-maraara wa alaami al-haydi. Ammas na'anaan wanni beekuu qabdan shaayiin isaa kanuma dubbannu kana kaa danfifataniituma kanuma dhugan kana irra jabaa dawaa bareedaa nama kiisha kee ka gartee tiruu irra jiru haadhoytuu jedhaniin san san keessa dhagaan jira jedhaniin cirrachi bakki itti nama dhufu tokko kaleedha kun ammaas uffaadha kana malee bakka gartee kiisa xiqqishee tiruu gubbaarra jiru maraaraa ka jedhaniin san isaa dhaawu san xiqqaa san san keessatti dhagaan dhufa. Irra jabaa dawaa nama dhagaan achi keessa dhufeeti. Achuma keessatti isiinis gartee bishaan yaafti caccabseetuma dhagaa achi keessa jiru waan irraa baasurraayi. Kunoo akeekkadhaa. Inda kaasawaat ilmaraaraa jedhanii nama meeqaatam akkana jedhaniin dhagaatu kiisha san keessa siira jedhaniin. Kana na'anaan waan jabaa tokko jechuu baalli kun waan akkaan jabaa ta'eef akka kana. Ammaas kanaan wajjiin laalaa gartee gaa xurii ogguu gartee dhalaa garii gartee heydiin irraa bahuu diddee hedduu ogguu gartee achi as garagalte faa hedduu dhukkubsaa ooltu qaama hunda gugguuttee naanaan akka gaaritti itti haadhu hedduu kuma shaayii dhugan kanatti itti haadhu hedduu hammumaan itti dhuganii rakkina hin qabu. Kuni waan laalaa san hundarraa kuchiisu jechuudha. Dhalaa gartee dooraan yookiin yoo lagoon dhukkubsaa ooltu akka kana dhiiguma siitu huuni sirreessaafi jechuudha. Kana wahuwa mimmaa yudirru jedhan warra irraa bahuu didee jufaas irraa dhangalaasaasi akka kana. Inni 33ffaadha. النعناء مثير للقابلية الجنسية والنشاط الجماعي نعنان أماس أكنما وجين waan wal qunnamtii jedhan san mirqaana namaa fidu. Mirqaana ka namaa fidu jechuudha. Namni galgala shaayii san dhaabbatee jennaan waan biraati. Shaayii naanaa dhugi. Akkasi nashaata jaaba shaayii nurra kaa takka irra kaatteetuma naanaa yookiin bishaanuma danfifattee naanumaatu shaayii takka takka naanaa shaayii danfifatteetuma naanaa gurraacha kana usteetuma qacalee kanatti darbattee ustee xiqqishoo keessa garagalchitee Ussee duyda garri boodaa waan biraati. Galgalaa miti gara boodaati dubbiin. Kunoo akeekkadhu. Waan akkaan jabaate haakima meeqaatam akkuma Daawud faan dubbatu kana akkasuma yaani waan mirqaana duraanuu nashaata qaama namaaf kennu jechuudha. Kana. Kana gartee gaa hangam takka dhuganii naana hanga giraama 15 takka faa yoo gartee gaa takka huccuu ol dhuguus numa dandayaa kun waan saniin hajamuu miti baala usee keessa kaattee jettaa ba'aa tana fuudhaniituma keessan kaayatan kaa taniin akkaan harkaa qabu tana guututti ittiin godhatiniituma hanguma tokko Hanga giraama gartee 9 takka 15 takka faa waan hangas takka otoo mizaananii gahu mizaanatti maal haajamta usteetuma keessa darbattee usteetuma mukuma lama sadi keessa kaannaa nuu si gaya kana kunoo naanaan waan akkanaa kanaafi dawaadha jechuu inni 34ffaadha ammas zeenni naanaadha زيت النعناع يستخدم في تدليك الأجزاء المصابة بالروماتيزم زيني نعناع أمس دواء نما جلبفان ركب روماتيزم جتشون اليبس والبرد جتشا يعني نما غوغوغ قام خيس جرو لا مبارك خطو كمان نعنان زيني سا مالف دواء yoo jenne Jabaadha zeeta jabaadha zeetu xayyaara jedhanii jabaadha gobbuma tanaan hattaa gariin haakimanii gobbuma qofatti otoo if godhee barbaachisaadha namni baaluma keessatti godhadhaadha zeeta isaa gobbuma dalagadha maaliif dawaadha ni dibanii humna gartee jilba faa bakka adda addaa humneetii nama dhukkubdu kana usseetuma kana suutumatti hayxaa hedduu dawaadhaafi jechuu kunoo kana gabaabsee fixee Rakkina qabu hoo naanaan rakkina akkam qaba yoo ka jennu taate naanaan hijaaba irra bosonaa baasanii itti godhuu hin barbaachisu. Maaliif jabaa oowwa akkanumaa wajjini hammuma tokko usanii dhugan waan nama dhibaatii miti. Kanaafuu Wanni inni gartee gaayuu ka nama fidu taate yadurru famal macidati jedhan. Afaan qochumaa kun qochumaan tun gubbaa kanaa gartee akka qaruuraatti kan ol qaba rakkina afaan kanatti fidaa. Kanuma qochumaa gadii sana akkaan jabeessu afaan isaa kana waa xiqishoo rakkinatti fidaa jedhan. Maaltu tolcha hogguu jedhan wayuslihu alkhal jedhan. Khaluma faadha birra godhadhu wanni waan irraa eeggatan hin qabu. Akka kana xiqqeessu sirruma namni dhugaa khal irra buufnaan wooma takkaa utti himtu jecha. Khaluma xiqishoo faadha birra godhattee ustee wajjin dalagatta. Kana kanaafuu naanaa ogguu jenne muka gartee egaa faayidaan isaa hizaaba irra guddaadhaati. Irrumaa hin gabaabsa malee waan qiimaa rabbi hin qabne yoon inka gartee jala hordofee gara yuraa kan hin dubbisu taate. Kunoo naanaan bu'aa akkanaa kana qaba. Odoo isa keessatti dawaa baasuur malee waan biraatiif dubbachuu baanne ni gaya. Isuma bichiitii odoo waan ta'u taate. Dhukkuba adda addaa ka dubbannu warra mataan irraa deemuu dide kana faa dhiisi. Naanaan duuba akkanaati. Ammaa farraaf asuma irratti haa dhaabnu. Hamma yeroo biraa nagayaan walitti deebinutti dhukkubsataa keenya cufaafuu rabbi haa dhinsuu dhukkubata ummata islaamaa cufaafuu cufuma keenyaaf rabbi nagaya nu haa godhuu rabbi nu haa dhinsuu nama gartee gaa rakkina qabu cufa rakkoo rabbi haa baasu. Rabbi tola nu haa oolu duniyaa fi akhiraa keessatti akka gaaritti bu'aatti buufadhaadha. Nama rakkataa gartan hundaaf akka gaaritti akka itti fayyadatu himaafi. Wama takka faadhaan rabbiin nama fayyada. Dhukkuba akka dubbanne kanarraayi akka gaaritti itti fayyadadha. Alhamdulillahi du'aa isnuu godha akka gaarii rabbi nu kadhadha rabbii duniyaa fi akhiraa rabbi nu haa milkeessu. Ilaa hunaa wa sallallahu wa sallam alaa nabiyyinaa Muhammadin wa alaa aalihi.